Yuriduuna liyutfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun. Warri baaxilaa nuura Rabbii, diina Rabbii dhabamsiisuu barbaadan. Biafwaahihim, afaan isaaniitiin, wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun jedha Rabbiin. Nama haqa dura dhaabbatu abba fedhe haa tahu. Warra amantii Islaamaan hin amanne, amantii Islaamatti adawwii tahe illee yoo tahe, nama sunnaa Rasuulaa dura dhaabbatuu fedhu, siraatal mustaqiim dura dhaabbatu yoo fedhe, hanga fedhe haa laffa'u, hin nassaramu. Nusraan aaqibaan bareedduun lil muttaqiin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana qoma keessaa qabnaa fi callifama. Nusraan gaafa kam dhumti? Nusraan gaafa kam dhufti? Gaafa namni tokko Qur'aana Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa qabatee jabeeffate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yaa ayyuha alladhiina aamanuu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdaamakum. Ayata kanatti amanna. Saniif callifama. Tanaaf dhaamsiin kiyya gabaabaan warra amma filatamuu jiru, warra amma filatame, da'awa salafiyyaa wanni isin injifachuu dandeessaniin qaala Allah wa qaala Rasuulullah jettanii waan salafiyyaa irraa, dhimma salafiyyaa rakkina irraa qabdan dubbatu. Gaafa dubbattan immoo akka dhuunfaatti, akka majlisaatii miti. Majlisiin wanni kun sirriidha, ummanni kun sirriirra hin jiru, kararratti deebi'aa jechuu dandeettii takka illee hin qaban.